بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد إن شاء الله ولمرنتك إن كتاب عمدة الأحكام من كلام خير الأنام إسجد الرجل سنرى حديث أبرفا عن عائشة رضي الله عنه هدية دران كنف وأتوني نتكت بأنبجانية أمصولا أبي جهم كان أبي جهم كان ببرنهن كمنين فإنها إسين ألهتني نشاغلت آنفا سلة ريفو عن صلاتي صلاتك يرى الخميسة خميسة خجن كني كساء أفة ويت مربع كني رقع أفريق له أعلام كان ببرني سافجر والأنبجانية أنبجانية خجن كساء غليظ أمزولا dhuma san ta'eetuma uffata irra furdaa ta'e jechuun buburrina kan hin qabne jechuun marhaban. Amma gaa faayidaan hadiisni nuuf kenne maal ture? Faayidaa hedduu qaba hadiisni kun. Faayidaa sanarraa namni tokko ittoo salaataaf dhaabbatu waan isa shaagalu hunda isaa deemsisuu qaba hanga danda'u. Barruu waan dachiirra barrooftu taa'ee waan jidaarra barrooftu taate ayyi makaan bootaa hundattuu masjiida keessattis haa ta'u faallaa uummannaadha masjiida buburreessee qalamaa fi maal itti godhee inumaa masjiida garii keessatti suuraan itti barreeffamee maal godhamee maal godhama. Aslan barreessu masjiidumatti qura'aana rabbi barreessuun sunuu faallaa shari'aati. Maaliif jennaani qura'aanni litunzira bihi qawman ludda qura'aanni kan dhufeef ittiin nama dinniinuudhaaf. Figalee akka nama qajeelchuuf quraanni yahdii lillatii hiya aqwa figalee namaaf dhufe quraanni malee wahirratti barreeffamaaf hin dhufne jidaara irratti barreeffamaaf hin dhufne tokko uffata kaabaan itti godhamee jiru kana yoo ilaaltan taatanii uffata kaabaa kan quraanaan itti barreeffamaadha carqiin sun zaqa khilaafu shari'a faallaa shari'aati faallaa shari'aati. Suudiidhaa achi keessa ulamaa jira maali achi keessa maaltu jira ulamaan jira ulamaa in gurguddaanu achi keessa jira madda ulamaati laakiin garuu waa'ee kanaa waan tokko tokko waan mootummaan hojjetu ulamaan achi keessatti xiqqishoosii acuucamu yoo waa dubbatanii dilas akkasii rakkoo wahii jira rakkoo jira. Akkuma nageenyi jiru toohinni jirus rakkoon jira achi keessatti. Tokko isa kana. Kan biraa eessatti Madiinaaf Makka keessatti yoo badiin kan jiraatu ta'e badiin baduma faallaan shari'aa faallaa shari'aati. Maaliif nuti kan qabannu taraktu fiikum kitaabu shay'ain ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي كتاب الله وسنتي جرى الرسول لي ولما نسين كيست ديسي ديم مال جري مال مكة مدينة ديسي ديم ننجي قرآن في كتاب ربيتي في قرآن كان هو قرآن ربيتيس اسم أصدر إن تجرس اسم أصدر علماء إن تجرس اسم يكين يجر كان هو نتكلم قبل ما إني قرآن في حديث قبل مال مكة حجته مدينة حجته في شريعة ربيتي فلا دانغا هند برو مجد كانوا فاول ما قالت مال مسجد توا بريسون وفتح كعبات توا بريسون فلا شريعتي زبان الرسول انجرا انجر زبان الرسول انجر بلوكيتا قفا تجارة من أبتا مالي أفتا توفيسو مالت تقولون أكسنا هججو آية بركة نيتي دي بنا سنكا بجرة تهيلي
Amma gaa uummanni namni tokko yeroo dhaabbatu waan nama uummata haasa'u birattis illee salaatuun uummata wacu biratti illee salaatuun nama shaakala irraa fagaachuu qaba jechuudha. Amma gaa kanarraa rasuulli gam tokko ilaaleera jechuudha. Bootaa sujuudaa kan hin ta'in ilaaluun salaatan balleessuudha jechuudha. Kanaafuu ulamaan garii wal dhabanii achi keessatti gariin ulamaa maal jedhanii bootaa sujuudaa ilaalaa yeroo attahiyyaata taa'u malee gaafa sana sabbaabaa isaa quba isii ashhadu jettee ol qabamtu isii sana ilaalaa jechuudha. Haaya gariin immoo hoo fuuldura isaa ilaala ruku'a keessatti yoo ta'e malee yeroo ruku'aa hoo hirpha isaa lameen ilaalaa waan akkasiiti alaa kulli haala walumaa galatti namni yeroo salaatu bootaa sujuuda isaa ilaaluutu barbaachisaadha jechuudha. Haaya akkasana jechuudha. Waan nama shaagalu waan nama heewasu irraa deemsuun barbaachisaadha jechuudha. Tokko ammas namni tokko uffata irra buburrinni yookaan irratti barruun adda addaa waa'ee madrasaas ta'ee masjiidaas ta'ee maalii irratti barreeffamee paartiis ta'ee irra barreeffamee masjiidaan dhaabamu jechuudha. Isoo danda'amee yeroo salaatu namni utawaa irratti barraa'e kana osoo eeggatee bareedaadha. Nama isa dudduubbaa rabbasha waan ta'eef jechuudha. Hayyee boqonnaan itti aanu baabul jamci bayna salaatayni fi safar. Baabni kun baaba walitti qabuuti yedduu salaata lamaa fi safar imala keessatti. وفيه حديث واحد حديث تقطو أتي كيست جراج عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال عبد الله بن عباس الراغبا فمي ربي سلم عن الراه جلة نجد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نتي يجمعك ولتقب بين صلاة الظهر والعصر يدو صلاة الظهر في عصري إذا كان ويتتئ على ظهر سير جتون ظهر كن زائدة مقحما جدا على سير جتون ديم سر ويتجر ويجمع بين المغرب والعشاء يدو مغربا في عشائي والاتقابا جتون ايش الحمد لله تركني اللي بروجرا أما حديثني كوني وباي يوهي تسكي سجرة سنرى يوكا جل قبل تاني أحكام هدو وهيتو حديثة كان جل جرى جتشو سن مالي جل قبرت يدو صلاة لماني جد باب الجمع بين الصلاتين في السفر جد يدو صلاة لماني إمالا كيست ولتقبو صلاة لمان كوني إسا كم يدو زهريتي في عصري يدو مغرباتي في إشائي جتشو صلاة لما جديتو مديسني لكن صلاة لما جتشوني صلاة ظهري في عصري مغربا في شاي تيجو مالف جناني صلاة فجري جميع قدام واني سي دراتي واني سي بوداتين اللي مالف يدو سيتي يدو يسي درا والقطع هلكني تجرى يدو صلاة صبيتي يدو واني سي بودا والقطع قويا تجرى خبا دا وان تاتيف جتشو خبا وان تاتيف جتشو كنافو أسرر أبني salaanni cishaa'iidha walqixa halkaniitti dhumaa walqixa halkaniitti dhumaa jedhan sanarraan darbu maaliif jennaani gaafa waa'ee salaataa dubbannu madhaba wayiitu jira kan hamma subiitti jedhu dhaaka madhabun daciif ragaa hin qabu jennee bira dabarfanne isa sanaaf jechu maaliifi fakkeenyaaf dubartiin tokko eega halkan walqixa ta'ee booda osoo kaatee xaharratte dhiiga laguurra haydiirraa salaanni ishaa irra hin jiru magriibni illee jechuudha. Akkuma osoo fakkeenyaaf yeroo duhaa yeroo aduun sa'a lama sadii afurii kana keessa osoo xaharratte salaata fajrii irratti hin jirre akkuma sana jechuudha. Isan salaanni fajrii jamcii hin qabu jechuudha. Hayyee akkasana. Kanaafuu wanni sanarraa hafe salaanni asrii zuhurii asrii wajjin magriiba ishaa'ii wajjinii jechuudha. Salaanni hangi kuni wajamii walitti godhama. Jamaat taqdiim yookaan jamaat ta'akhiir godhamee walitti godhama jechuudha. Eeshi. Amma as keessatti salaata lama walitti qabuuni sababaa qaba. Suni maali jennaani almashaqqa walumaa galatti
salaata tokko jam'ii gochuudhaafi cudrii yookaan hoo sababa tokko wahii jira. Suni maali? Wahuwa almashaqqa mashaqqaadha. Rakkoodha. Rakkina. Maaliif salaata hundaa'u yeroo sirratti salaatu yoo nam tokko irratti kan dhiphatu kan jabaatu ta'e jam'ii godha. Jam'ii godha jechuudha. Isa kana. Amma fakkeenyaaf namni tokko gaafii wayii osoo ka'ee gaafatame imala deemuun yookaan dhukkubsachuun mashaqqaadha. السفر والمرض من الحرج. سفرني في مرضني حرج ركنا الراهي جتشو. أمس كم برا ركو هوري وهي ركو هوري وهي تجر مثلا قال لي وهي بدي قربات جرا صلاة مغربا كيست يرو صلاة مغربا قربان مال جدري يون جمعي قدي قالت كي يوكان أقبو يوناف ميجت جمعي قدتين dhaqee barbaadaa yoo jedhe sigalee yooniif immoo jamiin godhini yoon jamii godhuu baadhe ammas salaata ishaa'iitii fi barbaada irraa of qabuutu mala yeroo sana keessatti akkuma bakka bira deemuun malti akkami gochuu hin danda'a gochuu hin danda'a jedhan. Ashi amma imala kana keessatti jam'ii gochuun sunnaadha moo rukhsa amma asirratti sunnaa gochuu jam'ii gochuun rukhsaadha moo sunnaadha? Yoo fakkeenyaaf deemsarra ka jiraatu ta'e sunnaa ta'a. Yoonii fi deemsarra hin jirre ruksaanii fi sunnaan garagara la. Ruksaa jechuun waan hayyamame. Sunnaa jechuun immoo ergama sunnaa ergama rabbiiti. Kanaafuu deemsarratti deemu musaafirummaa irratti jam'ii gochuun sunna. Yooniif immoo deemsa hin jirre biyya irratti sababa mashaqqaa dhukkubaatii waan akka waa barbaadu horii barbaadu akkasii kunoo adii ruksaadha jechuudha. Eeshi. أما as keessatti jamii akkaataa lama godha jenna. Jamcu taqdiim, jamcu ta'khiir. Jamcii dura buusanee zuurii asrii zuurii irra fiduu gadi. Yookaahu zuurii asriitti ol geessu. Lamaan kanatu jira. Lameen kanarraa isa kamtu irra caalaadha? Irra caalaan jedhan wama namaaf tole. Wama namaaf tole jedhan. Wama namaaf tole. Gadi fiduu yoonii fi kan sitti irra siif kan mijatu ta'e isuma sanatu caalaadha. Ol fiduu yoo kan mijatu ta'e isuma sanatu caalaadha jedhan. Kanaafuu akkaataan rasuulli rabbiidhaa jamii godhes isuma kanaa jechuudha. Amma faayidaa hadiisni hedduu nu kenniga. Imala keessatti hedduu salaata lamaanii jam'ii gochuun hin danda'amaadha jechuudha. Amma as keessatti waan tokko zuurii fi asrii jennee miti namni tokko immoo yedduu juma'aatii fi yedduu asrii jam'ii gochuu hin danda'u. Maaliif jennaani zuhrii jedhe waan ta'eef juma'aan zuhrii irraa hin waamamtu jechuudha. Zuhrii irraa hin waamamtu juma'aanii sababa kanaaf jecha jechuudha. Akkas. Amma jam'iin mijachuudhaaf jamiin hayyamamuudhaaf qasriin immoo hayyamamu. Gabaabsoonii fi jamiin waliin laallatu. Gabaabsoonii fi qasrii waliin laallatu. Gabaabsoonii fi jamii godhuu waliin laallatu. Akkamitti jamii gochuun mashaqqaadhaaf dhufe. Lilxadar walilmusaafir. Nama biyya jiruuf musaafiraaf illee. Ammoo qasriinoo lilmusaafiri faqat musaafira qofaaf. Qasrii gochuu hin danda'u namni biyya jiru jechuudha. Akka sanaa jechuudha. Baabu qasri salaati fi safar. Baabni kun baaba qasrii gochuuti
imala keessatti jechu salaata qasrii gochuu imala keessatti وفي حديث واحد بابا كان جلت حديث متقجر عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي صاحبه فكان نتي تنشارك يوم شريك من فكان نتي لا يزيد في السفر إملا كيست دبل على ركعتين ركع لمان الرتل ركع لمان الر وأبا بكر وعمر وعثمان أبا بكر وعمر وعثمان اللي تنصاحبهم كذلك أقوم سنة عجيب أما بابا قصري كيس جر بابا قصري إملا كيس جر قصري جوني صلاة أفركا أفري سنة ركعة لما قدني صلاة أجل أما ركعة لما قصري مسافر ما كيستي كسلا أنه جن كوني سفر سلاني كيستي جباب سمو وانا نغميتاس كيستي علماء بكسدي وهيتي واللبن جيتي توقفاني غرين علماء إمل إسا كيستي كسرمو مطلق السفر أكما وليغلاتي إملما وما جرم وما إمل جرم مسافر وان جرم إذا تان توك inni lammaffaan immoo deemsaan wal dhaban deemsa farsaka 16 jedhani kiiloomeetira 83 kiiloomeetira 83tti salaanni gabaabsama kiiloomeetira 83tti hin gabaabsamu kiiloomeetira 83 olitti immoo hin gabaabsaa jedhan amma gaa tahdiiddi yookaan daangessuun kuni ragaa barbaada أين من السنة سنة الرئيسة جرا هنجرو سنة الرا هنجرو قول الندرة فكين في رقامان قدتن قرآن وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جنون أن تكسروا من الصلاة غافة دتي كيس ديمتنو إسن الرتي دلين هنجرو أن تكسروا من الصلاة عموما سنقبة جري لما فاكنو رقان هنجرو ججو أكسي جتش سدفان مو gara aadaatti deebi'aa jedhan wanni namni itti wanni kun hangi kun musaafiraa imala jechuu beeku musaafirummaadha quraanaaf hadiisa keessatti ixlaaqatti dhufe waan ta'eefi ixlaaqumatti dhiisanii sheekul islaam ibnu taymiyaa faat akkas jedha wakadhalika almuwaffiq rahimahullah ulamaa'iin hedduun illee akkanuma jedhanii daangessuun deemsa kana daangessuun ragaa barbaada ragaa immoo hin qabu waan ta'eefi musaafaan gaafa akka aadaatti namni tokko imala bahee musaafirummaa deeme jechuu wanni aadaatti beekamu isa sana keessatti hin gabaabsama kanaan bira kun gaafa akkas jenne qasrii gabaabsuu waajiba moo sunnaadha jennaani kana keessattis khilaafni ka jiru qasrii waajiba gariin jedhamanii hadiisumaan ragaa godhatanii akkanaanaa salaatu salaataa jedhe rasuulli kanaafuu rasuulli hin gabaabsanii qasrii waajiba warra jedhe jira kanaafuu gabaabumatti jechi raajixni qasriin sunnaa mu'akkidaadha irra caalaan gabaabsuudha irra caalaan gabaabsuudha jechuudha sunnaa imalli kuni xiyyaaraanis deemi maaltu ilaalama jennaani aslii musaafirummaa aslii keessatti mashaqqaan ni jira musaafirummaan asliin musaafiraa isa keessatti mashaqqaatu jira hadha yeroo ammaa kana keessatti baaburri dhufe markabni dhufe makiinaan dhufe xiyyaarri dhufe waan silaa namni ji'a tokko waggaa tokko deemu ji'a tokko deemu xiyyaaraan sa'a tokkitti keessa dhaqee dhaqaara daqiiqaa 40tti dhaqa waan namni guyyaa torbii tokkotti deemu jechuun waan kiiloomeetira 300 olii daqiiqaa 40 keessa deema daqiiqaa 40 deeme qooraan kun bareedaan kun amma dhaqee daqiiqaa 40tti hangas taa'e salaata gabaabsuun qabu hin jedhu salaata gabaabsa suni tola oolinsa rabbi irraa jechuudha waan akkasiiti jechuudha kanaafuu waan akkasii keessatti
gabaabsuun hin danda'amaa jechuudha. Salaata jechuudha. Qasriini haala akkanaati jechuudha. Amma as keessatti Abubakrii fi Umariinoo maaliif fidee dubbateedha? Abubakrii fi Umarii Usmaan wanni fidee fi qasriini hin shaaramne jechuudha. Warra salaata qasriin ni shaaramee jedhee mormu jira firqaarra. Lakki hin shaaramne. Zabana Abubakris, Umaris, Usmaanis hundaayyuu numa jira jechuudha qasriin. Kanaaf hin gabaabsamne akkasi waa hin qasriis kanuma. وأن أجا اتنما فجر من هاتايسو صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين